Safuu warra kalee hayyuu kanarra wallaalaa mana ofii isaa hin beekne balbala. Warra kalee dureessaa kanarra immoo hiyyeessaa hiyyummaa walii lama Oromoon duruu qaba. Lamaanuu dhabuuf deema kuni hoo maal jedhama? Warra kalee manno'uu kanarra immoo dhimmisu. Gaddeemin mariin qabdu Rabbi nuuf haa laaffisu. Kan kalee goota cimaa diina qaqqalee gatu. Kanarra saboo ofii ol garagalee hatu. Kan kalee aadaa cimsuu safuu isaa eeggatu. Kanarra diinaaf laatee firoo ofii dhoggatu. Dhugaa waatu galee eenyutu eenyu dhalee goobanni sanyii horee saba qulqulluu dhoree kamtu walii goobanaa kan Rabbiin godhe saree. Oromoo saba bal'aa kan maqaan isaa guddaa kan aadaan isaa bareedu kan waa hundaanuu addaa. Maqaatu baduuf deema Finfinneetu saamama. Kan kalee nu tuffatee moggaaseef Addis Ababaa. Si deebisee sirna isaa sirra dhaabee ragabaa. Dhiiga obbolaa keenyaa kan qalamaan falmate dhiiga gootota keenyaa eboon qawwee mo'ate. Si obseeree kee garaan keessi keessii boqate kan kalee sobaan booyee imimmaansaa haqate. Har'a sitti deebuuf qeerroo ija ummataa itti yaadaa Oromoo maaltu nuuf malaalaata? Hongee nutti fidanii warri kalee kadhattu maalumaaf callistanii yoo gadheen nu se'attu. Buqqisan mana harmee mataarraa nu dhiichisu mirga abbaa biyyummaa dhabnee lammii keenya doorsisu. Kalee Oromiyaarraa walloodha fudhatanii dhuunfatan dhawaatumaan bulleeffatan nyaatanii har'a immoo Finfinneedha kinoo nuuf dhaadatanii. Gaafa sanyii gootati jechuuf saalfattanii alaabaa gootni kalee dhiiga isaatiin gadhaabee afatee irra rafa guyyaa oduun dadhabee. Osoo alaabaa uffachuun bu'aa tokko fideeti warri qarshii qabutu bitee bilisoomati. Ummata miliyoonaa kan addunyaadhaan qixxee goota afaanii taane kinoo yartuun nu fitte. Yaa warra taa'ee oduu waa kaa'ee nutti affeelu kan guyyaa goobantichaa abjuun diina haleelu. Rasaasni Oromoodhaa Oromootti deebi'ee diinatu horee bulaa qeerrotu biyyee ta'e kan Oromummaa faarsu baqatee biyyaa ba'e. Safuu bara baraan ta'anii goota du'een dhaadachuu barri fideef borin beekne wajjin ta'anii nyaachuu. Qabeenya qabnutu qawwee bituu hanqate moo ilmaan lankuushutu amma galtuuwwan sodaate. Finfinneen kan keenya handhuura Oromiyaa maastar pilaaniin kun akkamitti bayaa? Galtuun alaa dhufee abbaa itti tayaa jedhanii gaafatan harka duwwaa isaanii. Badii tokko malee rasaasan numanii maarree ilmaan ayyaa kana hin dhageenye qawwee malee amma maal abdannee teenye. Moo akkuma kalee barataa wareeguuf reeffa qeerroo du'ee teessanii herreeguuf. Safuu biyyi goota qabu akkamiin saamamaa? Ilmi abbaa qabu haadha isaa waamamaa? Manni dhiira qabu akkamiin dhimmisaa? Abbaan biyyaa taa'ee alagaan ninchisaa? Safuu maal jirra hin jirru jiruun abjuu taate bara garagaltoo gadheen nu to'ate. Safuu kun dubbifuu hin tolu dhugaan nama qaanessaa hojiitti hiikun dhabee afaaniin warraatessa. Summiin diinni facaase maseense dhala goota kan facaasisee teenyu mee akkamiin diina moota. bara fakkaachuu filaata faarsitan tokkummaa
isin galateeffanna nu dhaalchistan gabrummaa goota du'een dhaadachuu nu leenjistan gootummaa kennaame tola jaalattu laadhaa fi mee finfinnee baraaf dabeessa taane maaf goota ofiin jenne safuu